Nama hedduu jira gabroottan keessaa, gabroottan Rabbiirraa, kan badiin inni dalagu safuu isa dhabsiiftee hammeenya adda addaa keessatti isa argamsiifti. Akka jaan gariin ulamaa'idhaa, wa alal abdi an yata'ammala kam adaa'at ma'siyatuhu min fadiila wa kam awqa'at fi raziila wa kam aklatun man'at akalaat wa kam min lazzatin fawwatat lazzaat wa kam min shahwatin kassarat jaahan wa nakkasat ra'sa wa qabbahat zikran wa awrasat zamma wa a'qabat zullan wa alzamat 'aaran laa yaghsilhu hatta al-maa. Gabroottan Rabbii keessa nama hedduu jira ka fedhiin isaa safuu harkaa balleessiti. Ka fedhiin isaa nyaanni yeroo takkaa nyaata fuulduraa hedduu isa harkaa balleessiti. Kan sadarkaa isaa gad cabsitee mataa isaa nama keessa gad qabdi. Kan maqaa isaa balleessitee arraba isa dhaalchifti. Kan isa xiqqeessitee salphina bishaanilleen isarraan dhiine waaroo salphinaa isa uwwifti fedhiin. Maaliif jennaan Rabbiin akka jiru Qur'aana isaa keessatti, waman adallu mimman ittaba'a hawaahu bighayri hudan min Allah. Namni jallaan hin jiru nama fedhii isaa jala deemerra, qaceelloo Rabbirraa taateen alatti. Lubbuma tee waan isiin feetu san jala nama deemerra namni jallaan hin jiru. Akka jaan ulamaan Islaamaa, innamaa summiya hawaa li'annahu yahwii bisaahibihi. Fedhiin hawaa wanni jedhamteef abbaa fedhii san kuffisteeti, salphiftee, waaroo salphinaa uwwiftee hallayyatti isa qaarsitiif akkas jedhamee jaan. Sheekhul Islaam Ibnu Taymiyaa, Rabbi rahmata isaaf haa godhu, al-ghafla wash-shahwa aslu sharri. Uf eeggannoo dhabuu fi uf dagachuu fi fedhiin hundee badiin hundirraa biqiltuu jedhe. Yeroo takka immoo, ash-shahwa wal-ghadab mabda'u sayyi'aat. Fedhii fi aarri bakka badiileen irraa biqiltu, irraa jalqabduu jedhe. Akkamiin yoo jettan, fedhiirraayi qaalii Rabbii diduun, zinaa godhuun, nama daguun, nama khaa'inuun, waan nama macheessu dhuguun, wanni adda addaa jechuudha. Badii wanni jedhamu, badii balleessaan adda addaa fedhii sanirraa biqiltichirraa dhuftii jechuudha. Akkanatti fedhiin bakka badiin irraa jalqabdu ta'uu dandeessi jechuudha.